Akkam jirtu hordoftoota chaanaalii keenyaa. Kun chaanaalii YouTube Hope ICT Solution kan jedhamu yoo ta'u, oduuf odeeffannoo teknoolojii waliin wal qabatan, leenjiiwwan gaggabaaboo, furmaata rakkoowwan itti fayyadama teknoolojii waliin wal qabatan afaan Oromoon qopheessuun kan dhiyaatudha. Maarree isinis chaanaalii keenya subscribe gochuun maatii chaanaalii keenyaa ta'uudhaan barnoota walirraa fudhachaa teknoolojii waliin tarkaanfadha. Akkasumas mallattoo bilbilaa kan tuquun viidiyoowwan yeroo yeroon gadhiifaman atattamaan akka isin bira gahan taasisa. Turtii gaarii. Hayyee daawwattoota keenyaa walitti deebinee jirra. Viidiyoo har'a isinii qabannee dhiyaanne akkamitti suuraa bilbila keenyarraa bade, akkamitti deebisnee argachuu dandeenya kan jedhu viidiyoo ajaa'ibaa isinii qabannee dhiyaanneerra. Viidiyoo yeroo darbe irratti akkamitti lakkoofsa bilbilaa bilbila keenyarraa bade deebisuu akka dandeenye ilaallee turre. Har'ammoo suuraa bilbila keenyarraa bade deebisuun akka danda'amu ilaallaa jechuudha. Suuraan bilbila keenyarraa bifa garaagaraan nu jalaa baduu danda'a. Sunis deebi'uus immoo ni danda'a. Kanaaf viidiyoo kanaan akkamitti akka deebi'u ilaallaa jechuudha. Duraan dursa appilikeeshinii suuraa bade nu jalaa deebisuu danda'u daawunloodii gochuu qabnaa jechuudha. Pileestoorii irra deemuun appilikeeshinii kana daawunloodii gochuun nurraa eegama jechuudha. Maqaan appilikeeshinii kanaa Disk Digger jedhama. Disk Digger jennee search taabii irratti barreessinee search jennaanii jechuudha. Yeroo search jennu mallattoon kun nu dhufa. Isheen appilikeeshiniin kun nu dhufti. Appilikeeshinii kun open na jedhee anaan waan kan dura install godhee fi isin garuu install siin jedha jechuudha bakka open sana. Kanaaf siin install gochuu qabdu jechuudha. Download gootu install gootu sana booda download ta'aa jechuudha. Appilikeeshiniin keessaa erga download ta'ee open jettu jechuudha. Isinis ammaa naqeen appilikeeshinii sana open godheen waliin ilaallaa jechuudha. Akkaataan itti fayyadama appilikeeshinii kana baay'ee salphaadha jechuudha. Appilikeeshiniin kun diskii diigarii kana nan bana. Yeroo banu interfeesii kana yookaan fuula kanatu mul'ata jechuudha. Kana yeroo ilaallu start basic photo scan jedha. Kana jechuun suuraawwan jiran hunda iskaan godhee baasaa jechuudha. Kan ammallee jiran kan balleessinillee jechuudha. Kan balleessinee nuti immoo keessaa barbaada tiik gochaa recover goonaa jechuudha. Kanaaf start basic photo jedhama jechuudha. Kan yeroo jedhu yeroo muraasa natti fudhachuu danda'a. Daqiiqaa muraasa kana suura badee sana iskaan gochaa jiran kan jirullee kan badeellee walumatti iskaan godhaa nuti immoo keessa barbaanne. Suuraa nu jalaa bade sana irratti tiik gochuun recover goona jechuudha. Fakkeenya suuraan na jalaa bade sun suuruma jalqaba kanarra jiru yoo ta'e mallattoo boksii sana yeroon tuqu tiik taati. Kana jechuun ishee select godheera jechuudha. Sana booda recover kan jedhu nan tuqaa jechuudha. Gara gadii jirti recoveriin. Recover yeroon tuqu optionii sadii dhufa. Optionii sadan kana keessaa optionii isa gidduurra jiru save the file to a custom location kan jedhu. Kana jechuun bilbiluma keenya keessatti storage bilbila keenya irratti save nu godhii kan jedhu isa irratti clicking godhaa jechuudha. Isa gidduu jechuudha. Click yeroo godhu storage bilbila koora na geessaa jechuudha. Asitti maqaa barbaadneetti kenninee yookiin immoo folderii wayii keessa keenyee occasionee baanaa jechuudha. Kanaan restore goonaa jechuudha. Kanaaf daawwattoota keenyaa viidiyoo kanaan akkamitti suura nu jalaa bade deebisnee argachuu dandeenyaa kan jedhu ilaalleerraa jechuudha. Viidiyoo kana yoo jaallattan laayik nu godhaa, sheer nu godhaa. Warri chaanaalii keenyaaf haaraa taateen immoo chaanaalii keenya sabiskiraayib gochuun hin dagatiina. Koomentii keessaniin nu utubaa. Yeroo gaarii.